Faamrisaa! Abeet. Abeet. Na dhageettaa miti? Deem mogoliin bira deemin mogol dawaa sana harkaa qaba mana ibsaa dhaqaatii edana dhabansiisa. Ibsaan edana nagayaan buluu hin qabu. Warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa qabdan jirtanii kabajamtoota hordoftoota kiyya. Hedduu tokko aaree jira dhugaa dubbachuu fi horiidha wanni akkana na goggodhu. Horiin hedduu tokko natti dhadhagaamaa jira dhugaa dubbachuu fi maaltu akkana si gube yoo ka jettan taate ibsaa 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 ibsaan edana du'uu qaba. Edana du'uu qaba ibsaan jiraachuu hin qabu jiraachuu jiruunuu jiraachuu hin qabu. Edana du'ee addunyaarraa galuu qaba. Waan akkasii dalaguu abdii irra dalaguu isaatiin addunyaarraa galuu qaba ibsaan. Ibsaa. Akkana gube kana du'uu qabu. Akkana gube kanatti ajjeesuu qabna addunyaarraa galchuu qabna ibsaa. Akkamitti mucaa abdii mana waame waan akkasii irratti dalagu. Akkamitti. Akkamitti. Haga na gube kana yoo isa hin gubin. Haga ibidda na qabsiise kana waan isatti hin qabsiisin isin akkanaan naa laalaa turan. Narraa galee jira amma. Narraa galee jira amma. Wanni ani isin himuu barbaade maayini takka takkaan addaan baasee ibsaa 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 maqaa jedhamu ibsaa dhabamsiisee ibsaa addunyaa tanarraa galchee isaa ijoollee isaatii jaartii isaatii addunyaa tanarraa galchee maqaan ibsaa jedhamu yoo gurra keessa sammuu kiyya keessa nan dhagaamne godhuu qaba. Maaliif yoo ka jettan taate wanni inni dalage waan hin taane dhufee wanni inni dalage wanni inni dalage waan hin taane waan hin taane hojjete jechuudha. Wanni sun maal yoo ka jettan taate yeroo hedduu na tuttuqaa jireenya kiyya keessa seenaa waa'ee kiyyaa baballeessaa ima callisa garuu amma kutadheefii jira dhiisuu hin qabu. Kanarratti waamee abdii saahiba kiyya jedheen mucaa ofi qaqqabee manatti hidhatee akkasitti tumee akkasirra dalaguun sun jarri tiyyallee dhufti nama hunda waamaa jara kiyya waamadhee ibsaa fannisanii an akkana jala taa'ee haasa'uu qabu. Ibsaa fannisee anaa akkana jala taa'ee viidiyoo isin waraabsisiisa. Viidiyoo isin waraabsisee takka takkaan dhiiga afaanii yaasee osoo inni afaanii afaan ban jiruu irraa isa galchuu qaba ibsaa. Jiruu irraa isa galchuu qaba. Ibsaa wanna jedhamu ibsaa bicha osoo hin taane zarmaa zarii isaa jiruu irraa galchuu qaba. Maal maal kiyya na laalee na tuffatee maal kiyya na laalee na tuffatee osoo aan jiru abdii akkas godha abdii akkas mana sanii hidha. Eessa na laalee eessa na tuffate osoo aan jiru nan tuqin nan tuqin nan tuqin ibsaa jedhee yeroo hedduu itti himee ture. Nan tuttuqin jireenya kiyya keessa seenin jireenya kiyya keessaa bahe deemee deemee mucaa fuudhee mana hidhatee waan akkasii irra dalagaa miti. An ammoo yoo isaa dalaguu baadhe. An ammoo isaa dalaguu baadhe yoo isaa dalaguu baadhe lafa jalaan nama kanatu naa dalagee isin dura taa'ee haasa'uu malee isinillee nan beeytan abbaa ta'e. Waan an ta'ellee nan beeytanii abbaa an ta'ellee nan beeytan garuu osomaa inni hin beeyne akkana dalagaaf osomaa inni hin beeyne akkana irraa dalagee fannisee dhiiga isaa xuuxuu qaba. Dhiiga isaa dhuguu qaba. Dhiiga isaatiin bakki kun baxabaxamuu qaba. Dhiiga isaatiin. Haga mataa na oo'ise haga dhiiga kiyya na danfise kana ima danfisee isa dhuga dhiiga isaa jechuudha. Dhiiga isaa danfisee ima dhugaa. Ijoollee tiyya dhabee jiraachuun barbaadu. Ijoollee tiyya dhabee jiraachuun barbaadu jedha. Ufii amma akka ijoollee isaa dhabuuf godhe akka ijoollee isaa sanillee dhabamsiisnee. Jaartii isaallee dhabee ofiillee addunyaa irra jiraachuu hin barbaadin. Ofii hin barbaadin. Erga namni tokko jireenya hin barbaanne immoo jireenya haa jiraatu maa carraa kennitaafi jireenya akka inni jiraatu carraan kennuufi akka inni lafa tanarra bubbulu. Edana edana dhabamsiise edana du'uu qaba ibsaan. Maan haa jiraatu. Ofii farrifatee ofii ka'ee na tuttuqee miti. Fayyaan argadhu xiqqoo yoo taa'u natti ka'a. Xiqqoo ta'ennaan natti ka'e jinniin kiyya natti ka'e. Akka inni dhiiga kiyya na danfise kana dhiiga isaa danfisee dhuguu qaba. Dhuguu qaba dhiiga ibsaa. Abeet! Farrisaa! Abeet! Abeet! Na dhageettaa miti? Deem magoliin bira deemi mogol dawaa sana harkaa qaba mana ibsaa dhaqaatii edana dhabamsiisa. Ibsaan edana nagayaan buluu hin qabu. ማለትኝ አልገባኝም። አልገባኝም። እስኪ ንገረኝ። Magoliin bira deemi. Kayyatillee na bira maal hojjetas? Kayyee booni. Ergee jira jarattii tiyyatti ergee jira. Jarattii tiyyatti ergee jira hin dhabamsiisan addunyaarraa isa galchan du'a isaanaa fidan ofii na tuqe namichi kun. Nan tuqenii nan beeytu waa'ee kiyya keessan sissiinin jedheenii ture. Didee na tuttuqee kunoo jarattiin tiyya laala akka shuguxii godhataa fi gamma dhaqxii. Amma dhaqanii walitti isa lallaamsheessanii jireenya isa dhorganii namni erga jiraatu hin barbaanne ofii jiraachuu hin barbaadini mitiin jireenya irraa isa galchanii du'aa isaa naa fiduu qabanii du'uu qaba jedheenii jira. Ibsaa jiraachuu hin qabu jedheenii jira. Ibsaan addunyaa tanarraa galuu qaba jedheetti himee jira waan ta'eef. Ibsaa du'i si haa ajjeesan ofii barbaaddee du'i yoo inni du'i malee fayyaa hin argadhu. Duuti ibsaa akkana na mul'ataa jirti halaala halaalee na mul'ataa jirti. Du'a isaa barbaadu haa jiraatu isaan barbaadu jireenya isaan barbaadu. Ibsaa na dhabamsiisi. Na dhabamsiisi ibsaa warra erga nama gargaaru ibsaa na dhabamsiisi. Ibsaa na dhabamsiisi. Kana yoo argu narraa gola. Kana yoo argu narraa gola. Narraa gola kana yoo argu. Kabajamtootaaf hordoftoota kiyyaa aarii fi jinnii fi shayxaaniin akka akkasuma godhu sun amma narraa galee jira. Maaltu sirraa yoo galche yoo jettan kanatu narraa galche na argaa jirtanii miti. Anillee kanuma yoo barbaaddan ati maali yoo ka jettan taate anillee kanu. Anaa jechuun ana jechuun ibsaa dhabamsiisuu qabaa ibsaa jireenya isaa akka inni hin jiraanne gochuu qabu maal taa'ee ilmaan guddifata akka taa'ee ilmaan guddifanne ofiif godhe. Kanaafuu du'uu qaba ibsaan du'uu qaba. Kanuma waan hin jedhu waan biraa waan jedhu hin qabu wanna tokkollee haasa'uu hin danda'u haga ibsaan du'uu. Haga ibsaan du'e jireenya irraa galutti abdii. qabu hin qabu hin qabu hin qabu.